Obsee, bishaan fidii. Biyyee na baasii. Obsee, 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 mataa isii fide waa jala kaayi makaddaa sana. Obsee. Obsee, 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 obsee. Cimsi makaddaa jala kaayi. Mataa isii akka ta'e ilkaan galchi. Makaddaa jala kaayi. Wanna kana jalaa ciisi. Dhiisati markisee. Dhiisee akkasuma. Bishaan kana. Bayyanatti dhisi. Wallah. Obsee. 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 Yaa Rabbi makii eegi hospitaalaan geessaa yaa boo. Hospitaalaan miti qoy. A'aa. Ni bayyanatti. Obsee. Obsee. Simuun kiyyatuu meeti. Obsee. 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 Yaa Rabbii kiyya. Obsee. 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 Bilbila kiyya. Obsee. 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 Wanti hin jiru wanti irra ursaa'aas. Wanti irra goonu. Obsee. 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 Yaa Rabbi. Iti wanta ni kaati. Amma dura akkana taate kaati. Iti iti godhe. Obsee. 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 Qoraan itti banee qoraan itti banee. Qoraan itti banee qoraan itti banaa ayatul kursi itti banee. Way yaa Rabbii kiyyaa. Ayatul kursi itti bani. Ayatul kursi itti bani. Barood baa makiinaa fidanii fi. Ayaan qasaa ayatul kursi itti bani ree. Fidimee waan afarsuun takka wanna fidi waan itti hafarsu. Koomee bannaat silkii mee silkii deebisee qabdi. Yaa mi qabdi itti dawwali yoo fidi. Kenni. Masa. Shanna duubsee gaggabdee. Masati. Kibriita fidaa, kibriita eegi, eegi, kibriita fidaa, eegi. Akkasii fidi. Deemnee kibriita fidi kottu ollaa kanarraa. Kibriita fidi kottu. Isin ayee gaggabsaa qabdi. Haa hospitaala hin geessanii. Karaattuudhaatiin. Isin hospitaala hin deemtu. Nama gaggabsaa hospitaala hin geessan. Kibriita jalaa fidi kottu ollaa irraa hin beeka akka godhan. Akkas akkas kibriita itti ulan. Funyaanitti akkana funyaan. Isii keessa seensista wanti isaa. Aara isaa moo? Ee aara isaa. Maaliif yaamta? Maaliif yaamta? Keessa hospitaala? Ay. Ay maraatu laati. Nama gaggaba hospitaala keessanii. Kaatee baar. Nama gaggaba hospitaala keessanii itti maraatudha. Amma duban geessinu. Naguma lakki xiqqoo nan dhukkubee. A'aa saayibatii takka xiqqoo dhukkubee amma wasatti wayyaa'ee jira sanumaaf jarjarri ture. A'aa amma itti wayyaa'ee jira lakki akkuma gaggaarii gaggabsee. A'aa amma ee naga qabdi. Akkuma argitan viidiyoon paartiin lammataa akkana fakkaataa akka isin bashannansiise isin bohaarsiise irraa barattan abdii qaba. Akkasuma immoo warroonni obseen komantii jalatti obseen maal taatee jettanii na gaafattaniif obseen amma nagaa qabdii nagaa jirtii yeroo saniif hedduu rifattee gaggabdee turte amma immoo nagaa qabdii akka gaarii jirti. Na warroonni agartan piraankiin akkanaa maal jettanii illee hin jirtanii piraankii jechuun akkuma dura isin hime piraankiin nama rifachiisudha maal jechuudha garuu piraankiin hamaan ni jira ani immoo hangana isaan hin rifachiisa jedhee hin yaadne. Maalifi osoo anaallee ta'e dhugaadha hin rifadha garuu yaa namni akkuma ofiitti yaada. Rifadhullee an gartee hanga tokko rifadha yoom sana waan tokko narraa gala. Inni akkasii isii nama ammaaf nagaa qabdii fayyaa qabdii. Injiraamti hiree namni yeroo rifatu waan ta'u jira isiin immoo yeroo rifattu akkas taati. Inni akkasii Innaa viidiyoon kun hangam akka irraa barattan jechuun hin jiraamti hiree waa hundaafuu of eeggannoo gochuun biyya kana keessatti especially amma ayaan goota dhugaadha. Garuu immoo agartanii biyya kana keessatti hattuu inumayyuu hin daffaramu. Inumaa hattuu yoo namatti dhufte agartee waan qabdu hin kennita malee afaan kee usta malee ati akkan akkasii godhatte san yoo godhatte ma'assalaam laali. Jechuun dhiisan nama akkasii ati agartee ol jettee iyyuu ilaaluu hin qabdu. Innaa yaa'u isiin garuu hanguma homa keessa isii jiru yeroo sanitti wanni isiin goote. Innaa akkasii namoonni biraa immoo namoonni biyya kana keessa jiraatan osoo wanti akkanaa isin mudate iyyuu waan akkasii never hin godhinaa waan isin waan qabdan akka obseen qaba isoo obseen sirrii jirti waan qabdu itti kennitee jirti anilleen silaatee akkasuma godha malee tadaaffaru inumaa ol jedhee ilaalu yoo salaalellee dubbiidha beeytanii na beeytii yeroo biraa na qabsiisti jedhee waan yaaduuf miidhaa irraan ga'uu danda'a waan ta'eef inumaayyuu laaluyyuu miti waan qabdutti kennitee nagaatti jechuudha. Ayaan garuu information akka hin qabdu natti fakkaate sila dhugaallee ta'e isiin hattuun akkanatti abadan amma fakkeenyaaf akka isiin dhugaadha akka ofiitti ariitee jirti garuu hattuun akkasitti hin ari'amu. Hattuun biyya kana maaliif waa sirraan ga'u malee inni akkana godhattee iyyitee jennaan afaan kee qabuudhaaf inni waa'uma si godha waan ta'eef waan akkasii gochuun gaarii miti. Yaa isiillee hanga tokko barumsa ta'eef jedhee san booda yaada qabu itti himnee jirra akkasiin godhamu jennee ni jirra akkasii. Akkas yaada qabdan akkasuma immoo gaafii qabdan ayaaniin ta'ee obsee ta'ee yaada qabdan gaafii qabdan akkaan isinii gaafadhu yoo barbaaddan koomantii jalatti naa kaahaa gaafii ayaaniifis obseedhaafis jechuudha naa waan irraa beekuu barbaaddan akkasuma immoo waan isaan irra jiran maal keessa akka ta'an maal akka ta'an hangam akka rifatan yoo beekuu barbaaddan koomantii jalatti naa barreessaa isaan isinii dhiyeessa jechuudha kanaaf. Kana fakkaatti paartituun baay'izawee koomantii ilaalee kolfaa ture hedduu na bashannansiisee akka ajaa'ibaa kanatti innaa hangana isin bashannansiise jedhee yaanneen doomaan waan baqqaa hin jiraami waan akkamitti akkana goote jettanii waan loltan se'eeyyu. Lolollee hin qabdan baay'izawee ani isin gammachiisuuf agartee isin bashannansiisuuf jedhee agartanii maal jedhama isa? Maal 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 jedhama saala yaa rabbii kiyya afaan oromoon kun maal jala bada ay masawaatinnatii hayyee loliin ammoo amaariffallee maa wal keessa layxamaa akkana jettaan naan jettaan yeroo takka takka afaan oromootiin yaada kiyyaan ibsadha jedhe afaan amaariffaattiin itti dabala akkuma itti guddadhe akkasii waliin laaqatuma guddanne nu naannoon nuti jiru walumatti laaqee haasaa. So kanaaf as biratti natti himanii jiranii, maswaatinnata jechuun gatii itti kafale isin gammachiisu jedhee gatii itti kafaledha. Kanaaf isin yaa bashannansiisuuf ani immoo prankii ammallee tanaan immoo yoo isin agartanii kan hordoftan taate prankii gurguddoo isinii godha. Prankii kana xixiqqoo san ani ofiillee waan hin laalleef prankii xixiqqaa san saniif prankii gurguddaa kana godha. Kanaaf agartanii waan uumamu hundaafuu anatu itti gaafatamummaa fudhadhee akkasitti prankii san isinii dalagee. Kanaaf isinillee hedduu galatoomaa, hedduu takka wallaahi galatoomaa yaada keessaniif. Akkasuma immoo warroonni channelii kana subscribe hin godhin, channelii Firdoos Tube subscribe godhaa. Yaada gaafii qabdan commentii jalatti naa kaayaa. Hedduu isin jaaladha. Share share godhuu hin dagatinaa. Nagaan naa turaa, hanga viidiyoo itti aanu walitti deebinutti. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.